بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تصاحب خمسة نمشان صاحب ما في التندياتن أكنت يا ربي نازم قدين يا ربي دعوة يا قدين دعوة توتي يا قدين نمشان وجن دلقتين walitti hidhaatin ittiin dhiyaatin firraa eegi. Qoreessaa si waraana. Yookaan qadira isaa fokkina isaa sirra baha nama shan firraa eegi jedha. Namni shanan eenyu? Kijibaa gowwaa sanfaa ammallee sodaattu. Doyna qorqodduu fi bololaa abbaa garaatu jeetii walalootti baase. Lakkoytanii irraan isinii deebi'a. Kijibaa gowwaa sanfaa ammallee sodaattu. Doyna qorqodduu fi bololaa abbaa garaatu. Nama shan namni firraa hiitu. Namni shanan tokko kijibaa. لا تصاحب الكذاب فإنه يقرب إليك البعيد ويبعد عنك القريب. نمني في الرأي دو نما خجبا توه نبي تأكل الله فوف قد أكن ياسا تكمله خليس سميت نبيتين دو بيبر غاية شو واتكمار راف هندن دو برغا taa'ee kijibas kana si oofee sitti afuufee sitti afuufee akkana si godha. Afaan malee afaan qabu. Afaan malee afaan qabu lafa hin jirtu jechuudha. Namni kijibaan waan fagoodhaa ni dhiyeessa ta dhiyoodhaa ni fageessa. Firraa eegi jedha. Kijibaan sii gaariidhaa miti. Taakka jechuudha. Qabdee kalammaffaa laa tusaahibil ahmaqa nama dooma doofaa gowwaa loon qajanin habannaqaa firraa eegi. Gowwaan kunoo badiinsaa maali? Fa'innahu yuriidu an yanfa'aka fayudirraka wayin sii godha jee waa si godha kanuma hallayya si darbi garta. Dhiifama siin jaa duuba. الأحمق كواجن عربني قوني في ماما وافق شن طبقة أنت أحمق من أبنك أجا نما فتنا يورو فارسو ديمن وافق شن طبقة جنين يورو عرب سورة ديمن أمو أحمق هذا أحمق من أبنك أجنين أبنك أرقو وادا جنين. سينا خيزتي كتابة أخبار الحمقى خيزتي سنفدا كتابة سينا خيزتي نفدا نما قوايتشو سين فيديتشا سيدر ريتشو قوان غارغانا متادي بيتشو هنغرفة متدور الرئيس نمني أكنا خن si khasaara jara ammaan durallee seenaa san dubbannee turre awwaanatti nafne jeejee bar tokko maal jennaan ibibu soddaatiyyaan narra da'e kan inni ana malee namuu bira hin jirre cimiimuun qabatteetiin deessise namni mee namni akka kiyyaa ta'e dhuma jiraa jee Allah Allah jee tokko ani arba guddaa narra jigee uummanni narraa kaase bakkaan du'uu geetti wanni naaf inni jiraa jee. Kasadaffaa maal jee yaa waa isin wariyyaadha namni itti nafin ana jee maal jennaan gowwaa wajjin hin dhaladhe jee obboleessa kiyya tokko gowwaadha isin wayyaadha jeen. Amma jarri sadee wal qaban anaa sirra hama anaa sirra hamaadhatti kottaa jedhanii hayyuu bira wal geessanii hayyuu bira dheenaan irraa dhaggeeffate hayyuuni aboo ati jeen kasoddaan dantee biratti cimiinfattee Ati ogeessii taate ati deessiste obboleessaatu sii dhalate ati. Isii san bira sadarkaa'uu qabda ati. Numan dubbatin jeen ati. Ati kan arbiirra jige immoo foonirra jigee wayi foon. Maal waa si godhee biibisirraa kaasanii rakkoo hin qabdu jeen. Kan hin hafin kaa caabe ka gowwaa wajji dhalate je. Akka bijjaniin gowwaa je takka isa ifirraa eega je ambarraa eega namarraa eega je takka immoo isumaa mataa isaarraa eega je. Gowwaan akka if hin facaafne akka if hin balleessine isa eegda. Akka wayiin sii godha jechaa waa siin goone ofirraa eegda. Akka uummata walitti hin buune akka biyya keessatti akka maqaa hamaa sin keenya uummata irraa eegda. Ka cabe katti nafin gowwaadha ka gowwaa wajji dhalate. Saniif namni ati hin saahibne gowwaadha jechuudha. Ka sadaffaadha laa tusaahibil jabaan nama sodaattuu luyna hin saahibin. فإنه يقطع بك ويفر عند الشدة. لويني yeroo jabaatte if biraan gartu. Nama akkana wajjiniin deemuudha jirtuun laal. Jee namni mataatti lola. Kanuma sitti as garagalee yoomiin si arke an siin jiru garta. Gaaf tokko akka taatee siifa. Yeruma sirnuma dabre kana keessa ulamaa'onni wal mari'atanii bakka qaamaa warra waa bulchuutiin nu ergan. Nu amma tokko achirraayis fuudhanii achirraayis fuudhanii achirraayis fuudhanii maqaan isaa dha'uun barbaanne. Akkasi gaa jaarsisanii nama nagayaati jedhanii jaarsa tokko nu wajji godhanii ni dheeyne. Yeroo ol seennee gaa gatteenyee mee nuti kana maaliif muhaadaraa nu dhoorkan maaliif walitti dhufnee konferansii islaamaa gaggeessuu nu dhoorkanii dhimma islaamaa kan yeroo sanii baannee akkana nu godhanii maaliif barbaachisee nuti mirga hin qabnu jiraachuu biyya tana keessa hin dandeenyu hogguma jenne qaamni nuti bira dheeyne san kaaseexaa biraa tokko jira katti waraabanii kaaseexaa san itti gadhee inni haasawu waatu keessa haasawa wanni jiru isin akkana jedhan akkanatti akkana taatan jedhan akkana jedhan akkana isin akkana akkana wanni deemamaa jiru tana quba qabna gurra qabna ni dhageenya jee inni haasoinaan kanummaa wajji yaanu illaa isaan akkana wayin akkana quba qaba kunoo umarraan irraa qulqullu hidhaawu tana jala dhabamsiisaawu haay kunoo lan amma ammaa kanallee sobdanii fiddanii anna sobanii na fides anna sobanii na fides je dubbii sanii yaadadhe waliin siin jedhu sodaattuun bakka namni ijatti baasetti bakka dubbiin jabaattetti looyni jechuun si dhiyeessee si biraa deema nama looyna adeero abba achuma ofirraa dhiisi. Afraffaan laa tusaahibil bakhiil bakhiilan saahibin nama bakhiila qorqoddu dooyna kan sagaraa isaatu irrumaa ka'aniif irraa ka'a malee irraan kaanee jira kan waan namni kannullee isa garaa gubduu jira. Bakhiilli saahibummaan isaa jaalalti isaa hamma isatti hin haajamne. Guyya laal isatti haajamuumi musiibaan sibbaate sibbuute silkii ta'e bilbila kan kee akka irratti hin buune irra godha. Khalaas abaluu bira akkana ta'e hin jenne rifate inni maali wayina gaafata. Bakhiila فإنه يقطع بك وأنت أحوج ما تكون إليه yeroo ati itti haajamtu harkasii jalaa fudhata. Nama qorqodduu Rabbiin xabi'aa isaa buklii irratti uume. Bakhiilummaan tunni ni dhaalamtii bar. Nama abbaan bakhiilaa ka ilmoolleen akkasiitii jira. Tokko jangaaf tokko mucaan ah jeejan. Bar nuti silaafa godha fooqii ijaarre abbaa keenya horii qisaase. Abbaa keenya horii taphatee bar je. Aboo abbaan kee bar jeniin deema fallaana tokko kaayeeti laal hogguu deema saniin shuuroodhaan deematti tuqatu Suuta akkasitti itti tuqatee laal. Yoonii fi hedduutti tuqame shooroo biraatiin irraa fuudhee akkasin nyaata abbaan keeti. Fallaana maankaa xiqqaa tokkoon shooroo hiraata guutuu nyaata. Abbaan kan keekkabi horii balleessee jeniini bar. Horii balleessuun sadumaa bar jenninis. Ni qisaasee bar je. Akkami silaa akkitti nyaatan jennaan dhagayaa jee laal silaa. Deema fuudhanii tumachi kaayyatanii shooroo fuudhanii akkanuma laal ishaarumatti godhan jee laal. Akkasitti itti qabaniituma laal. Numa nyaata numa huntu qaniin jee. Maankaan tokko umrii guutuu nama nyaachisuu qaba jee. Bakiila abbaan ilma isarra hamaa akkasitti arge. Gaafa kaan jee bakiilli biraa ijoollee isaa sadii wajjiniin foon nyaachuu jiran. Lafee takka duraa ol fuudheetuma lafee tana nama akkaan nyaatee qisaasa baasu. Naman israafneef hin kannaamee jennaani tokko ilmaan sadiin keessaa akki jee jee allaal yaabba irraa xuuxee irraa goggoyseetiin akka lafeen tuni mixii dura yoo darbamte kaa mixii waa takka irraan fuudhuu hin dandeenye godha jeen jee. Akkasitti hin darba jennaani ati natti hin baane deem horiidha israafta. Jee kaan akka ati hoo jee ni beeyte. Suni kunis maal jeen jee. Karra guddaa akkas jennaan kan irra dhalate maal jeen jee. Allaal abbaa jeen jee. Irraa xuuxee xuuxee yoo lafa darban lafeen tun tabara dheengaddaati jedhanii akka kakatan godha jeen jee goggoysee osoo niif hin laal irraa xuuxu. Atillee natti hin baane deem jeen jee. Aboo xiqqaadhaa jira gaa kan ifuma dhale jedhanii ni jira beeyta. Aboo kun ni dhufee mire. Mee ati akkamiin nyaattan haa himi allaal abbaa jeen jee. Aan irraa arraabeetiin akka lafee bara dheengaddaati jaansan godhee hamma hafe cafaqee hurreessee bishaan itti naqee dhuubee akkasii ol fuudhee dhuga malee numaa hun darbu jeen jee. Ah seen nabbi heebar jeen jee. Ilmoodha jechuun takka ta'eetii tana barsiin nabbi jeen jee. Akkasitti bakiilli dubbii dubbii fidee wanni inni siin jechuudha deemu. Ilmoollee san dhaalchisa. Atis bakiila yookiin dooyina qorqodduu waa takka namatti hin kennine san hin saahibin jee. Tun shanaffaarra laatu saahibil faasiqa. Nama faasiqa nama badii takka hin laganne. Nama badaa abaarsi rabbii isarra ta'u wajjiniin saahiba isaatis waliin dhawa. Kanaas hin saahibin jee. Saniif nama shanan hin saahibne walaloo tanaan walitti qabeetiin kijibaa gowwaa sanfaa ammallee sodaattu doyna qorqodduu fi boololaa abbaa garaatu. Akkasi gaa insha Allahu ta'ala warra akhlaaqa gaggaarii qabatee akhlaaqa hamaa firraa eege. Rabbiin waa godhu isiniin jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.